Duraan Oromummaa himachuun saalfii ture sheemi. Afaanis amantiin qawween ta'e seemiin. Oromummaa himachuun akka waan qaanfiitti yookaanis gowwomaa afaaniif duudhaa isaa rasaasaan dhoowwamaa. Oromummaa himachuun qorichummaaf badee diinonni Oromummaa cheersii walii galee ililchee gammadee murna xiqqoo qofatu namoota lamsadee dhugaa awwaalamuun garaa isaan waadee. Sadarkaa namoonni murtaahuun yeroos of baranii daa'imman xixiqqoo qarshii karameellaaf gubbootti hiranii an Oromoo jedhi yeroo itti turani. Isa yeroo sanaa isa yeroo sanaa Oromummaa himachuun qaanfii ture sheemii afaanis aadaanis qawween ta'e seemiin. Daa'imnis xixiqqoon silaa gadaadhaan guddattu dabballummaa kaatee afaan seenaa ormaa malee hin beektu waan taate. Sadarkaa namoonni murtaa'oon yeroos of baranii daa'imman xixiqqoo qarshii karameellaaf gubbootti hiranii an Oromoo jedhi yeroo itti turani. Hardha garuu hardha garuu galanni kan waaqaaf abbaa ijaaree diigaa qabsaa'ota Oromoos warreen Oromummaa kanaan gahan dhiigaan. Hardha garuu kan duraan nuun tolles alagaa inni ormaa kan duraan an Oromoo jennaan nu duukaa utaalu nurraa kutuuf mormaa. Hardha garuu hardha garuu an bar kara niitii kiyya nan qaba Oromummaa jedheetu walii isaa diiviidhaaf wal morma. Oromummaa gaafas tolaadhaaf tolosaan wal dhaalanis hiikaa har'a Itoophiyaa iyyuu dhiisi yookaan Afriikaa Oromoon eenyu siif ibsuu danda'u gaanfi Afriikaa. Haa ta'u immoo malee hin geenye sichiyyuu warri nu balleessuuf shira yaadan guyyuu ammaaf ni gaddan yeroo xiqqoo booda ol fuudhanii iyyu. Har'a immoo uummanni Oromoo xiqqaa guddaa marti jaarsi nama guddaa ijoollee fi jaartii dookteera injineera weellistoonni aartii dhaabonni siyaasaa yookiin warri paartii waan qabduun qophaa'e farda kee luugami fe'adhu gilaashaa of kabachiisuun dhiigaan malee hin jiru bitadhu kilaashaa malee bilisummaan mana siif hin dhuftu adeemte bilaashaa.